Garuu doktara biratti yoo mul'ifte inni si yaala. Kanaafuu natti dogongore? Eeyyee argite iddoo isaatti waan kamuu mul'ifte taanaan furmaata argata. Garuu iddoo isaa jijjirte taanaan madaa irratti madaa dabalattee galta. Ta'us madaa koo furmaa'ee tokko hin jiru. Doktorri kana naaf yaalus immoo hin jiru. Jira malee hin jiru hin jedhin. Kan koo dhumateera. Hin dhumanne inni dhumateera. Kanarraa abdii kuteera osoo jettu abdii siif ta'a. Eenyudhan? Waaqa kee madaa kee yoomiyyuu namatti osoo hin taane isatti mul'ifadhu. Isaan dhoksin. Namni madaa kee tuttuqee madaa sitti kaasa malee daawaa siif hin ta'u. Waaqni garuu madaa kee fayyina dadhabbii keef immoo humna siif ta'a. Tole. Hin mul'isa soon jedhe filannoo biraan qabu. Garuu innis na dagate. Anis koowwan natti dhaga'ame. Inni yoomiyyuu sin dagatu. Ati dursa laphee kee baniif. Tole nan yaala. Eeyyeen yaali. Kana booda immoo ni ga'a. Ani kennaa isa guyyaa jalqabaa bareessa nan barbaada. Kanammoo iddoo isaatti deebisi. Dhiifam. Ofis dhiphadheesis dhiphisemii. Noo akkas jechuu koo miti. Garuu akka kee duriitti akka deebitu waan an barbaadeef. Jechuun akka guyyaa jalqabaa wal barreessan. Nan yaala. Garuu ati du'a sodaattee beektaa? Naman jaalladhu dhabuu nan sodaadha. Gaaffiin koo garuu akkas hin turreem. Du'a sodaattee beektaa hin jedhe. Naaf galeera. Garuu kana nani du'u naman jaalladhu gaafan dhabeedha. Kanaafuu deebiin kee maaliree? Ifaadhaam sirrittiin sodaadha malee. Hawwitee yoo beektaa? Maal du'a moo? Gaafan nama jaalladhu dhabu hawwuun koo waan hin oolle. Maaliif? Nama sana dhabuun anaaf du'a waan ta'eef. Garuu maaliif na gaafattee? Baruudhumaaf jedheeni. Tole atoo. Lachuu akkuma ati deebiste. Ati garuu gara fuulduraatti hawwuuf jirta. Ani garuu ammoo hawwe. Maal? Du'a moo? Haasaa jijjiirruu? Dhiifam. Sin dhiphiseemi? Bararee yoonu feesarka warra jirta. Bararee yoonu feesarka warra jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini. Ana malee kabira hin jaallatini. Ana malee kabira hin jaallatini. Maal goota hanga yoona? Hinuman deemaman. Maalan godharee? Maal irree mataa buuftee deemta? Yaaduma. Hanga yoomitti akkanatti gadditee teessaa? Hin ga'u? Ni raafattu? Osoo wanti hunduu akkuma jecha arraba keerraa kana salphaa ta'e gaarii ture. Si tol guddise malee hundumtuu salphaadha. Mitiiree. Eeyyeen nama nan jaalanne maal godhin miidha? Nadhiisa malee. Gubatteen beektu biddatti gamtii jedhani. Hunduu gaafa sirra ga'een argita. Hin jarjariin. Ani tolli immoo yoo mana hojii dhabee shamarran duukaa fi. Hin bari'uu seeteet gordubatti agdeessa jedhan sana akka hin taaneef of qopheessuun garuu gaariidha. Ani qarshii yoo ta'e malee qashtii yoomumaan jilbifadha. Akkuma afaan keessiifaa ta'u ka maal jenna garuu. Ati ishee raaffattee maaf jireenya nama biraa wajjin eegaltuu? Maarree ammas jireenya dhuunfaa koo jiraachaa hin jiramu. Lachittuu kana booda ishiin kan kootaati jedhee yaadu. Kanaafuu maaf jireenya nama biraa wajjin eegalture? Maalan eegala? Jaalala kaa. Maaloo meena dhiisime. Onneen kubbaa sitti fakkaattii kan gara argitetti dhiittee galchitu. Kubbaan iyyuu garatti dhiitamuu qabamu. Ani siif jedhee malee maan na galchare? Dhiisii homaan jedhiin. Akka ati naaf yaaddee kana dubbattu naaf galeera. Garuu ammuma lafaa ka'ee waan sana yaaduuf yeroo na barbaachisa. Ati hin dhiphatiin. Tole erga jette. Maali rakkoo jiramoo? Eessa na biramoo lakki.
Maal ta'een irratti cufamcaa? Bilbila kana kaasee dhufu Ni dandeessa. eeloo jaalanne Maalodha bilbilaan kaastu meeqan bilbileen? kennaa biran jira bara kanaafi Maarree yoo jiraate akka riyaa taane beekamti? ta'uyyuu an akkan si argee siifis bilbileen beeknetti beeka nurratti bara jedhee sodaadheen Deem sodaata. Waan hundaa sodaattee hin dandeessaa? maaf ni sodaan waan gaarii kamis wajjin hojjedhu Amma hin dhuftuu waan asitti himuu qaba. tole nan dhufa amma xiqqoon eegi Daf immoo baay'ee nan eegsisina naan. tole amma dhufa Si argachuuf jedhee waan ani hin godhin hin jiru. Akkan si jaaladhu, akkan si mararsiifadhu, sif lubbuu koo akkan laadhu, sitti agarsiisuudhaaf wanta hin yaalle hin qabu. Atis faallaa koo narraa fagaachuuf, jibba naaf qabdu facaasuuf wanta hin goone hin qabdu. Garuu abdii kutuuf si hawwuufis si argachuu hin dandeenye. Hawwii koo osoo hin taane hawwii keetu siif milkaa'e. Waanuma kamiifuu atuu baga milkoofte. Gammachuu keetu naaf gammachuudha. Yeroo hunda gammadii naaf jiraadhu. Hamaan irratti yaaddus gaarii qofan siif yaada. Gufuun sin dhayin, cubbuun koo sin gahin, hamaan sin argin, gaariin sin darbiin. Waan yaadde argadhu, waan nyaatteen immoo gabbadhu. Bara kee hundumaa gammadii naaf jiraadhu. Baay'een si jaaladha. Shururu ya burtukaaniyo damma waanana beesi fudheengala. Shururu baay'ee tokko dogongorti jaalanne Maal godhu jettaa tole? Jaalalli koo galuu fi didee maal godhu ani? anumaa si gochuu hin danda'u asitti dhaabu keenya Yeroo jettu maal jechuu barbaaddeeti? Naaf hin galleen kennaa dhiisi jechaa jirta moo? eeyyen sittu seeran qabachuudha Kanaafuu dhiisi hanga kanaayyuu waan an godhetti gaabban jira qarshii koo fudhachuu keetti hoo hin gaabbine? gaabbeera mucaan baay'ee jeeqamaara kun immoo Sababa keetiin akkanaan hin jenne garuu. nan jedha maafan hin jedhu akka wal jaallattaniin malee akka miidhamuu miti kanas si gargaara Maarree ammas nan jaalladhaani. Garuu sirumayyuu ofitti na butaan jiru. akkamiin ofitti si buta silaa guyyaatti balleechita Tole dhugaa kana boodan balleessu. Ishuma qana qofa. amma xumurre kana booda waan si gargaaru hin qabu Maal jechuudha tole? Hin qabda malee. Yoo nan gargaara eenyuun na gargaara ree? dhiifama kana booda maa si gargaaruu hin danda'u Dirqama kee na gargaarta. akkam Dhageesse dirqama kee na gargaarta. eenyutu na dirqamsiisa Arraba kee. yoo jettu naan galle Waan hanga yoonaa kennaa irratti raawwatte. Waa'ee isaa dhuftee akkanatti maa turte. Osoo kennaan dhagee maal akka uumamu tilmaamuun hin ulfaatu. maal dhaqitti odeessi anaaf si nama irraa amanu laala Tole yoo deebite siif ho'i. hin yaaddeen dhaqitti himi Lakki dhaquun nan barbaachisu. Asuma taa'een teelegiraamii irratti waa ergaaf. maal jetteetti argita Guyyaa wal argine hunda waan haasaa turre guutuusaa as keessa jira. ati garuu nama akkamiiti Namuma akka namaati kaa? ati garuu namaa miti seexana waan si gargaareef akka na goota Homaa sin goone kennaan akka koo ta'u qofa na gargaariin sin jedhe. Yoo kana raawwatte homtuun uumamu. Kottu taa'am. Ilaa yaada bareedaasaa akkatti kennaa waliin walitti dhufuu danda'u fidamu. Shururu ya burtukaaniyo damma waanana beesi fudheengala. Shururu ya burtukaaniyo damma waanana beesi fudheengala.